Kun hordoftoota kabajamtoota keenya kam nagaa fayyaa jirtu isiniin jechaa har'a inni wajjin kun keessummaa Addis baddee turte deebitee dhuftee jirti nagaa jirti. Ansama harka fuunee daawwattootaaf kabajamtoota nagaan keenya kan jaalaan kabajaa lafa jirteen sinaa ga'u jechaa har'a Ayyee. Deebineetiin jirra dhiifuma turre. Naara dammoo caaltuu irratti hojjechuudha. Isaan dura narratti hojjettee na aarsitee jirti. Amma dammoo ishiin aarsuu barbaada. Nan dawwalaa fi dawwaleefini lakkoofsa Muktaar naa kennin jedhaanii naa kennitu moo naa kennitu na ilaalame. Akka nama isatti himu lakkoofsa wal bira jirtanii ittiin qabata dura. Isa barbaadaa lakkoofsa isaa dirqama naa kennuu qabdaa jettan. Sii kennitu moo siin kennitu hordoftoota hojjettoota kan hojii laata akkasuma Addis illee nuu deebitee dhuftee jirti dalagaa biizii taatee Caaltuu ani ebaluu kiyya Addis jettee ittiin himtu ani Muktaariin barbaade isin ilaalaa yuutuubii irratti isin arge Muktaariin barbaade lakkoofsa isaa naa ergee maalii barbaaddaa isin jettee ittiin himtu waan sitti himuu hin taane isa qofatti hima jettaa. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya itti dawwallaa hundi yeroo sanitti na wajjin tura. Ani immoo usheetu waan ta'a akka nama bira hin jirretti ka wajjin waan isin jettu wajjin kan dhaggeeffannu ta'a. Akkam nagaadhaan akkam jirtu? Naguma baddee? Lakkoofsa kanaan siif haarawa moo? Maal naguma badde moo? Muktar si bira jiraa? Hin jiruu. Eessa akka deeme natti himuu dandeessaa? Eshi lakkoofsa sanaa kennuu dandeessaa? Waa sitti himuu miti bar isa dhuunfaa isaatti han barbaade. Ee. Nan barbaadin jedhe isa kophaatti dubbisuun barbaade waan kiyyaa naaf sii gidduu wanni jedhu miti. Eessi Eessa jirta qoy ati? Innis biyya jira moo? Eshi lakkoofsa naa kenna amma isa dheeressuu barbaadu. Maal rakkootu jira moo? Rakkoo yoomtuu hin jiru ani wanta isatti moo'etu jira. Waan sitti himamu miti kan dirqama hiikiti isa dhaga'uu qabdaati. Ay inni sitti himuu hin danda'a kan waan sitti himuu miti waan ta'eef inni booda sitti himuu ni danda'a. Diddeere? Waan sitti himuu miti naa kenni dhiifama waliif sin kadhadha. Inni eessa jira? Adaamaa jira miti? Ayyee bakka nagaa ta'e. Mana kiraa qayyarattanii akkuma duraanii kan inni achi dha'uu taateen beekan lafa. Maal mana sana waggaa ta'e koo nan deema aadaa dhoksita malee. Lakkoofsa na diddeeffan mana isaa mana keessan nan beeka maal nan dhufa waggaa qayyaruu baattani mana kiraa. Mana isaa mana keessan san hin jijjiirree miti isuma keessa waggaa jiraatan nan dhaqa maal. Nan barbaade bakka maal nan barbaade waan rakkootu jira moo? Ee. Maas icciita isaa dhaga'uu qabdaa dirqama. Diddeeti naan kennitu diddee jechuudha. Eshi nagaa ta'ani garuu mana keessa hin waan dhufa maali na wallaale moo? Ati biyyan jiran jenne. Ati biyyan jiran jenne. Kottu kamiin ilaalla. Ishee manaa kan jedhu. Hello. Maal abbaa bilbila nama si gaafatu bilbila kennituufi? Maal jechuun maal amma yoo akkasumatti kaatee dhufte biyyattii na bira jirtu. Simatti haasaa manatti dhufeen. Beekamu seen ta'uu na bira jirtan. Akkam muuli? Aartee cufattee jirtu hordoftoota kabajamtoota keenyaa yaanii shakkitee na fakkaata. Itti deebisa. Biraan kee akka ta'e itti hima. Sin beekne. Hello. Qoya maa cufte bilbila? Ahaa, edaati nama na barbaadu nama meeqatu si gaafatee bilbila kiyya caaltu nuu kennuu diddee naan jira yoo kennite maal rakkoo qabu? Shawaduu miti kaa bilbila bara nama hedduutu caaltu nuu kennuu diddee jedhanii isillee nu akkanumatti itti dawwaltee isin immoo mana kennaa jiru beekti deemaa dhufte. Maaliif dhorkate qo'ate bilbila kiyya nama? Dhagaye maal aarta miti? Viidiyoo waraabaa jirran. Viidiyoo waraabaa irra. Biraankiidha, biraankii si goone. Isinoo Addis wallaalta Addis oshee. Qoy dharti maal si goote viidiyoo bilbila kiyya kennuu qabannaati nama si gaafatu hundaa'u maal rakkoo qabna? Usboo nama baay'ee si gaafate. Amma silaa usteet waan kennuufi qabda bilbila Muktaar barbaanne jee anuu akkasuma kennaaf hin jiru nama si gaafate nama kennaaf. Anallee wayii na barbaadde dhala na barbaada. Maal rakkoo qabu? Dhara kun dhalummaadha malee amma. Maraafuu amma biraan qixaateerta akka itti dhala gootu uummanni si argee jira. Maa addaree? Eh? Osheen hin jiru lakka isin bicha dhufe. Laa mucattiin isillee miti. Eh? Tabirooti yaani dhugumaan na barbaadee turte bakka akkanumatti. Osheen nu bira hin jiru kaamma. Hin jiru lakki osheen hin jiru anaa fi Addis bicha jira. Maal waan hojjetu sitti himuu qabna? Leekki. Amma kaatee moo? Humna kamiin kaatee dhufte dulloomte? Ati ammoo waan akkanaa kana jirtee rabbi kadhachuu qabda malee. Sabri rabbi si haa kennamu maraafuu mucattii dubbisi nama biroo isheen isima. Biraan keessa goone oshee illee nima jira kaameraa waraabaa jira osheen. Siimii hojjedhe har'a. Baafattee. Nagumaati. Naguma badde moo? Amman kaasee hoggaa si gaafate naa kennu si lakkoofsa. Amma naa kennitaa miti? Echi biraan kitaate nagaa ta'e. Moo? Maal sagalee kokkootaan dura si dabaleen ture. Kitti hubachuu dagatte. Kanaaf kaa'e. Ayyee piraankii taate bakka har'aaf. Dhiifama. Adiis kana caalaa ta'uuf jecha. Illallame. Ishi nagaa ta'e. Bakka jabaadhu. Yallaa ciao. Guyyaa gaarii. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya viidiyoo kana fakkaata. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya viidiyoon kana fakkaata, garuu piraankii beekumaa itti fakkeessuudhaaf ni lashi goone ni rifattee amma yaani isin rifachiisuu waan hin Dhugaatti barbaanneef. bakka sababii. Guyyaa keessa jirti waan ta'eef rifachiisuu illee hin barbaanne. Kanaaf piraankii irratti dalaguu dhiisee, kana piraankii osoo hin ta'in isin jeetumaa uumama isin jechuu laalumaaf irratti dalaga malee silaa piraankii isin rifachiisu akka hubannoo godhuu illee dalaga amman ta'uu isinillee dhiisinaan jettanii jirtanii. Innaa viidiyoon kiyya kana fakkaataa, asumaan Nagaa. nagaatti tura. Isin jenna, Addis illee wajjin jirra. YouTube Addis illee subscribe, share godhaa fi jabeessaa guddisaa, mallaqaa irraa nyaachisan jetti bareedduu tanaa namni fuudhuu barbaadan illee jettanii naa koota.